Hajee jira jirtu hordoftoonnii fi miseensonni garee job vacancy for Ethiopian students akkuma beekamu ani maqaan kiyya Gabayyoo Dee Dhugumaan jedhama. Yuunivarsiitii Jimmaa irraa bara 2019 eebbifamee muummee Ikoonomiksiin baradhe. Akkuman dura isin beeksisaa ture gara YouTube dhufeenii beeksisa hojii bifa hawwataa fi mijataa ta'een isiniif dhiyeessuuf fi dhaqqabsiisuudhaaf murteesseera. Kanaafuu har'a tokko jedheen jira. Isinis na waliin jiraachuu keessan subscribe gochuun naaf mirkaneessaa. Beeksisa kanaan immoo har'as immoo beeksisa hojii tokko qabadheen dhiyaadheera. Isas isiniif kanan dhiyeessu ta'a. Isiniif dhiyeessee isin affeeraa jechuudha. Kanumaanuu sagaleedhaan dhaggeeffattu haalota barbaachisan guuttanii galmooftanii dorgomtanii akka milkooftan abdii guddaan qaba. Beeksisa hojii garaagaraa jechuunis kan waajjira mootummaa, kan waajjira dhaabbilee dhuunfaa garaagaraa akkasumas kan miti mootummaa inni ijoofa maxxansuudhaan nan beekama. Gara fuulduraattis maxxansuudhaan ittiin nan fufaa jechuudha. Egaa namni barate gita hojii ittiin barate sana gochaan agarsiisuudhaaf hojiitu isa barbaachisa. Hojii immoo hojjechuudhaaf odeeffannoo waan baay'ee murteessaa fi ijoodha. Kanaafuu warroonni gara salphaa ta'een odeeffannoo kan argachuu barbaadan peejii kiyya kana gara feesbuukiitiinis gara teelegiraamiitiinis gara garaagaraatiin isin qooduudhaan hin jiraani. Kanaafuu subscribe, like, comment godhaatii yaada keessan na qaqqabsiisaa isiniin jedha. Gama biraatiin miidiyaan hawaasummaa beeksisa hojii hojjechuu irrattis ta'ee odeeffannoo garaagaraa haal duree tokko malee saffisa addaatiin qaqqabsiisuudhaan kan beekamu miidiyaa hawaasaati. Miidiyaan hawaasaa shoora guddaa akka taphatamu beekama. Kanaanis ani immoo hegeree keessan keessa jirtan ani argee bira darbeera waan ta'eef hegeree keessan milkeessuudhaaf hojii gaarii akka argattan of tajaajiltanii biyyas akkasumas maatii keessan akka deeggartanii beeksisa hojii yeroon ba'an isin biraan qaqqabsiisuudhaan hin beekama. Yaa'u akkanan isin jedhee elektirooniks eejii keessa jira. Elektirooniks eejii jechuun immoo saffisa addaatiin odeeffannoo fayyadamnee iddoo barbaadameef galma barbaadameef oolchuu jechuudha. Ani egaa beeksisa hojii kana maxxansuudhaan odeeffannoo fi ulaagaa barbaachisu wajjiniin kanan isiniif dhiyeessuudha. Ulaagaalee barbaachisan kanan isin jedhu keessaa tokko guyyaa galmeeti. Guyyaan galmee guyyaa hammanaa hamma kanatti galmaa'uu hin dandeessu jedhama. Guyyaa kanarraa hamma kanatti yeroo jedhu guyyaa sana booda vaalidii miti jechuudha yookaan immoo expired godha. Guyyaa jiru sanatti fayyadamtanii galmaa'uu akka dandeessaniif jechuudha. Kan biraa immoo barnoota barbaachisu. Muummee barnootaa isin barattaniin akka hojii argattan nan maxxansaa jechuudha. Wantoota maxxanfamuu qaban keessaa inni tokko muummee barnoota barattaniin isin nan qaqqabsiisaa nan maxxansaa jechuudha. Kan biraa immoo bakki galmee. Bakki galmee wantoota baay'ee murteessoo ta'an keessaa isa tokkodha. Fakkeenyaaf bakka galmee eeruu laachuun wantoota barbaachisan keessaa tokko namni odeeffannoo sobaa fudhatee iddoo fakkeenyaaf Finfinnee keessa haa jennu kutaa bulchiinsa Boolee haa ta'u yookaan Akaakii Qaallitti yookaan iddoo garaagaraatti haa ta'u bakka sanatti odeeffannoon jiradhee deema saamamuu danda'a. Balaa garaagaraatiif baasii hin taaneef saaxilamuu danda'a. Kanaafuu bakka galmee eeruu laachuun baay'ee murteessaadha jechuudha. Haala galmee kan biraa immoo haala galmeeti. Haala galmee jechuun namni akkamittiin galmaa tokko qaamaan ta'uu danda'a, poostaadhaan ta'uu danda'a, iimeeliidhaan ta'uu danda'a, onlaayiniin ta'uu danda'a. Kanaan alatti haalli galmee kan biraa waan jiraatu miti jechuudha. Kanaafuu yeroo baay'ee hanqina hubannoo irraas ta'ee hanqinoota garaagaraarraa namootni baay'een koomentii jalatti waan galmooftan isinitti fakkaate lakkoofsa bilbila keessan, maqaa guutuu keessan, muummee barnoota isin barattan achirratti maxxansitanii dhoobdu jechuudha. Kuni garuu guutumaan guututti sirrii miti jechuudha. Namni baratee barnootaan hamma har'aa ga'e kuni waan ani barreesse dura sirriitti dubbisuutu isinirraa eegama. Yoo sirriitti dubbistanii haala galmee isaa isiniifan ibsaa, muummee barnoota keessanii isiniifan ibsaa, guyyaa galmee keessanii nan ibsaa jechuudha. Kanaafuu isin
kanarraa dubbistanii sirriitti beeksisan ani isin maxxansu sirriitti dubbisuu qabdu jechuudha. Sirriitti dubbistanii kaatanii maal gootu haala jedhame sanaan hojiirra oolchitu jechuudha. Hanqina hubannoo irraa kan ka'e koomentii jalatti maqaa isaanii, lakkoofsa bilbilaa, qabxii isaanii, gosa barnootaa fi kan kana fakkaatan koomentii jala warri barreessan jiru. Kuni garuu sirrii miti. Fakkeenyaaf amma lakkoofsa bilbilaa nama ani kanan hojjedhu beeksisa hojiidha malee nama garagaraatiif odeeffannoo isaanii fuudhee namaaf wal saaxiluu yookaan immoo rakkoo biraatiif walirra buusuu miti kanan hojjedhu. Kanaafuu lakkoofsa bilbila keessan barreessuu irraa otoo of qusattanii natti tola. Kana booda garuu wanni namatti tolu hanqinoonni kunniin bifa gaarii ta'een ni furamu jedhee yaada. Sababiin isaatis inni tokko bifa mijataa fi salphaa ta'een gara YouTube'n sagalee keessan sirriitti dhageeffattanii hojiirra oolfattu jechuudha. Wanni guddaan amma sagaleen dhageeffachuudha. Sagaleedhaan yoo dhageeffattanii kaatanii achiin booda beeksisa barbaachisus nan isinii maxxansa. Achiin booddee maal ta'a? Isin hojiirra oolfattu jechuudha. Kanaafuu koomentii jalatti barreessuudhaaf isin durallee yoo yaadattu ta'e karaa barreeffamaatiin isinii dhiyeesseera. Barreeffamicharraa akka irra caalaan keessan dubbistan irraa hubattanitti koomentii jalatti hin barreessina. Yaada keessa yoo barbaaddan immoo irra caalaatti irra jireessaan isin gargaaruudhaaf ani maalidha? Qophiidha waan ta'eef karaa inboxiitiin na dubbistanii isinii deebisuu nan danda'a jechuudha. Gara biraatiin deemtanii isa koomentii jalatti barreessitan dhaabuu qabdu. Odeeffannoo immoo dabalataa barbaaddan taanaan ani lakkoofsa bilbilaas nan isiniif dhiyeessa. Lakkoofsa bilbilaa isa jiru sana fayyadamtaniitu irratti fayyadamuu qabdu jechuudha. Har'a muumee beeksisa hojii har'a baheen isiniif hima. Beeksisni hojii har'a bahee kun immoo baankiingii seektarii irraa kan dhufe baankii Awaashtuu beeksisa kana maxxanseera jechuudha. Beeksisa hojii har'aa kun jechuunis eebila 10 bara 2013 kan bahedha. Innis baankii Awaashi irraa beeksisni kun ifoomeera namoota baay'ee barbaada. Isin immoo muuxannoo duwwaadhaan eebbifamtoonni bara kanaa carraan kun carraa baay'ee murteessaadha. Carraa kanatti itti fayyadamuu qabdu. Carraa kanatti fayyadamuudhaaf immoo haal dureewwan jiran ani tartiibaan tokko lama jedhee isiniifan himaa. Isin immoo itti fayyadamtu jechuudha. Itti fayyadamtanii immoo gaafa hojii kana argattan gammachuudhaan baga gammaddan akka waliin jennuuf Waaqayyo nu gargaaruun isiniin jedha jechuudha. Egaa ani beeksisni irra jireessaan isiniif hojjedhu bulchiinsa magaalaa Finfinnee keessatti warra jiranidha. Irra caalaadha malee iddoo garaagaraa baadiyyaallee godinoota garaagaraallee odeeffannoo akkuman argadheen isin bira nan geessa. Fakkeenyaaf yuunivarsiitiilee mootummaa garaagaraa, dhaabbilee mootummaa garaagaraa fi garaagaraarraa Finfinneen alatti kaampaaniiwwan jiran garaagaraa beeksisa garma waajjira muummee isaanii Finfinneetti argamurraa maxxansu waan ta'eef ani immoo waajjira muummee isaaniirraa kallattiidhaan odeeffannoo achirraa dhufu gara riippoortarii fi Addis Zaman gaazexaan jira kan mootummaan baasu isarraa akkan argadheen immediately odeeffannoodhaan isin qaqqabsiisaa gara feesbuukii kiyyaa, gara teelegiraamii kiyyaa fi amma immoo wanni sarpiraayizii isin godhu gara yuutuubiidhaan isin dhufeera. Yuutuubiidhaan immoo sagaleedhaan dhaggeeffattanii wanna isin barbaachisu immoo wanna isiniif ifan taane yoo barbaaddan gara feesbuukiidhaan inboxii gochuu, yoo barbaaddan immoo garuma yuutuubii kanaaniin koomentii jalatti yoo na barreessitan na qaqqabaa. Ani immoo yaada keessan dafee furmaata itti tallaadha jechuudha. Kanaafuu gara beeksisaatti yommuu deebi'u baankiin Awaash akkuma beektan hundi keessan beektanii dhaabbata dhuunfaa seektarii kaampaaniiwwan seektaroota baankiing industirii keessaa kan dhuunfaa keessaa isa duraatii fi hundeeffamaanis ta'e gama hundaanuu isa duraatii fi ijoodha. Kan dorgomaa hin qabnedha biyyattii kana keessatti wantoota hedduu guutuudhaan hojjettoota baay'ee qabaachuudhaan beekamaadha. Kana inni immoo akkuma beekamu hundi keessan beektan carraa dursa ijoollee keenyaaf laachuudhaanis baankii beekamaa fi haal dureedha. Kanaanis ijoolleen baay'een jireenya isaaniitti geggeessaa jiru, nama ittiin gargaaraa jiru, abbaa qabeenyaa baay'ee ta'aniiru, abbaa manaa, abbaa maatii, abbaa konkolaataa baay'ee ta'aniiru baankii kanatti fayyadamanii. Kanaafuu isinis akka kanatti fayyadamtan innis beeksisa baasuudhaan akkuma yaadattan durallee yeroo garagaraatti bulchiinsa magaalaa garagaraatti kutaawwan bulchiinsa magaalaa garagaraatti jechuunis Finfinneen alatti naannoowwan irratti akka Amboo, Adaamaa, Dirree Dhawaa,
shawaa kaabaa, shawaa kibba lixaa naannoo akkasitti baasuun isaanii yaadatama. Kunis immoo maal hir'isuudhaaf yeroo nuti keessa jirru koronaadha. Koronaadhaan namni iddoo tokkotti baay'inaan argamnaan gara waajjirri eegumsa fayyaa federaalaa waan ittisuuf adabbii garaagaraa irratti waan buusuuf kan ittisuuf jecha iddoo argamtanii fi iddoo jirtanitti akka isiniif salphatuu fi akka galmooftanii itti fayyadamtan yaaduudhaan naannuma garaagaraatti baasuun isaanii yaadatama. Even namoota baay'ee barbaaduu dhiisus jechuudha. Garuu immoo inni Finfinnee keessaa Finfinneen handhuura waan taateef namoota baay'ee barbaaddi. Diinagdeen irra caalaan kan biyyattiin kun naannoo parsantii 60 fi isaa ol abbootiin qabeenyaatis ta'e namoonni diinagdeedhaan of danda'an carraa hojii baay'ee namaaf uumuu kan danda'an Finfinnee keessatti argamu waan ta'eef Finfinnee keessatti immoo har'a baaseera gita hojii inni har'a baaseenii customer service officer jedha. Customer service officer yookiin immoo direct sales representative dha. Customer service officer jechuun hojii customerii tajaajila maamiltoota irratti nama hojjetu jechuudha. Isa isinuu irra geessu yeroo hojii isaan yeroo qorumsaaf yaamamtan odeeffannoo garaagaraa isin qaqqabsiisuudhaan aanatu isin bira jira isiniin jechaan jira. Kanaafuu customer service officer jedha. Nama baay'ee barbaada by the way baankiin Awaash nama baay'ee barbaada. Nama baay'ee qacaruudhaaf immoo isin irratti hirmaattanii namoota hirmaattota keessaa immoo qooda fudhattoota tokko ta'uu qabdan jechuudha. Innaa muuxannoo hojii duwwaadhaani kan jechuun fresh graduatein it is golden opportunity itti fayyadamuu qabdu jechuudha. Barnootni immoo gita barnoota business field jechuun tokkoffaa fi inni duraa economicsii, accountingii, bankingii, business administrationii, public administration, management kana warroonni baratanii kallattiidhaan akkuma irratti hirmaachuu dandeessan jechuudha. Related field illee jira by the way related field business related field yoo jedhe muummee barnoota biizinasiitiin warroonni hidhata qabani hunduu irratti galmaa'anii dorgomuu danda'u jechuudha. Bakki hojii akkuma isiniif ibsetti Finfinneedha jechuudha. Finfinneen handhuura keenya irratti immoo hojjechuudhaaf mirga guutuu qabna. Akka carraa kanatti itti fayyadamnuun ala teenyee miti Finfinneen kan keenya jennee wacuu kan qabnu. Kanaafuu Finfinnee keessatti hojjechuudhaaf immoo carraa hojii Finfinnee keessatti argaman qixa sirrii fi 100% itti fayyadamuu danda'u qabna jechuudha. Gita hojii customer service officeridha. Bakki hojii Finfinneedha. Galmeen akkuma isiniin jedhe inni murteessaan galmeedha. Galmee akkamittiin galmoofnaa kan baankii Awaash warra jettaniif warra na gaafataniif akkuma ibsametti onlaayiniidha. Maaf onlaayinii ta'e? We are in electronic age. Electronic age keessa jirra. Gara fuulduraatti isa maanuwaaliidhaan kanaan qaamaan deemnee dadhabbii baay'ee hambisuudhaaf electronics age keessa jirra. Electronics age wantoota jiran keessaa tokko immoo moobaayila kan keenya dhuunfaa keenyatti harka keenyatti baannee itti fayyadamnee wanna barbaanne bituus ta'e gurguruus ta'e galmaa'us ta'e qoramuu wantoota akkasii akka hojiirra oolchinuuf electronics age keessa jirra. Onlaayiniidha. Gama onlaayiniitiin immoo akkamittiin galmaa'ama baankiin Awaash? Inni tokko onlaayinii isaa websaayitiin isaanii kan ittiin galmaa'uu dandeessan https://jobs.awashbank.com jettanii yoo join gootan imeelii keessanitti galchitanii karaa salphaatiin galmaa'uu dandeessu jechuudha. Irraan isinii deebi'a https://jobs.awashbank.com jettanii yoo join gootan ofii isaatii isin ajajaa waan inni isin ajaju guuttanii dokumentii keessan qixa sirriitiin PDF'dhaan qopheessitanii achi jalaan ingalmooftu jechuudha. Wanna inni isin gaafatu immoo qixa sirriidhaan guutuu hin irraanfatina. Kanadha inni muuxannoo duwwaadhaani. Inni muuxannoodhaan immoo gita hojii lammaffaadha. Inni Awaash baasee keessaa jechuudha. Innillee warra muuxannoo qabaniifidha. Construction project and property administration directorate sadarkaa daarektaroota keessattidha. Kun immoo hojii baay'ee guddaa. Muuxannoo hojiillee guddaa gaafata. Muuxannoo hojii waggaa 12dha.
Muuxannoo hojii waggaa 12 jechuun baay'ee guddaadha. Namni tokko at least baratee kutaa 12ffaa yeroo itti qoramuu danda'u jechuudha. Waggaa 12 namni hojjetu jechuun baay'ee cimaadha. Nama maatuurri ta'edha. Nama ga'umsa cimaa qabudha. Kanarratti nama piroojeektii maaneej fi administeer gochuu danda'udha. Kanaafis baaseera. Muuxannoo waggaa 12tiin baasee baankiin Awaash kanaafi barnoonni inni barbaachisu immoo business field miti. Kuni construction project and administration property jedha. Construction irratti eenyutu hojjechuu danda'a? Construction irratti eenyutu hirmaachuu danda'a kan jedhu immoo hundi keessanuu hin beektu jechuudha. Kanaaf digirii yookiin immoo maasterii gaafata jechuudha. Akka ulaagaatti digirii jalqabaa yookiin immoo maasterii namni qabu injiinaringiidhaan construction managementii fi architecture engineeringiidhaan warroota qabaniif akka invite godheera jechuudha. Akka dorgoman akkuma isiniin jedhe kunis bakki hojiisaa Finfinnee irrattidha. Finfinneen handhuuradha. Handhuura irratti akka hojjechuuf barbaadama jechuudha. Iddoo baankichis iddoo kaapitaala guddaatti argachuu danda'u Finfinneedha waan ta'eef jechuudha. Bakki hojii Finfinneedha. Galmeen kunis gamuma websaayitiidha. Websaayitii armaan olitti kanan isin eere jechuunis https://jobs.awashbank.com kan jedhu jalatti join gootanii wantoota ulaagaalee isin barbaachisan muuxannoo hojii digirii keessan yookaan maastersii keessan kana guutanii galmaa'uu dandeessu jechuudha. Inni sadaffaan immoo inter office work division kunis job grading isaa baay'ee ol ka'aadha. Muuxannoo waggaa 8 gaafata. Kunilleen akkuma isiniin jedhe muummee barnoota akka engineeringii, architecture, construction management, project management kanneen gaafata. Bakki hojii isaatiillee Finfinneedha. Akkuma isinitti hime ammallee galmeensaa onlaayiniidha jechuudha. Onlaayinii akkuma dura isinii eere websaayitii isaanii https://jobs@awashbank.com jechuudha. Kanatti fayyadamtanii join gootanii itti fayyadamuu dandeessuu qabdu jechuudha. Gita hojii arfaffaan inni baankiin Awaash irra beeksisee maalidha? Branch manageridha. Branch manageriinis muuxannoo waggaa 8 amma 10 gaafata. Muuxannoo waggaa 8 amma 10 gaafata. Warri kana qabdanii Finfinneen aladha iddoon hojii isaa. Galmee isaa immoo akkuma armaan olitti isin eere onlaayiniidhaan isaan galmaa'uu dandeessanii. Egaa isa beeksisa hojii har'aa xumureen jira. Dhaamsa tokkoon isiniif qaba. Dhaamsiin isinii dabarsuu barbaadu hundi keessan peejii nutti fayyadama. Ani isin gargaaruudhaaf baay'ee qopheedha. Sababbiin ani isin gargaaruudhaaf kaka'umsa cimaa natti hore keessaanii akkuma dura isiniif eeruuf yaaletti eebbifamaa bara 2019 Jimmaa Yuunivarsiitii Muummee Ikoonomiksiiti. Keessattuu ijoollee beekoodhaan baay'ee isaanii wal beekna. Kana yeroo hin jedhu nutti fayyadama waan jedheefani sababa mataa kootiin qaba. Ani barbaacha hojiirra otoo hin jirutti anis miira akkamii hojii dhabanii taa'uun miira akkamii akka qabu nan beekaas nan mudatees jira. Kanaafuu iddoo garagaraatti galmaa jedhamee beeksisni garagaraa yeroo ba'utti saamamuun jira, baasiin taaneef saaxilamuun jira. Fakkeenyaaf wanni kun hunduu na mudateera waan ta'eefiin odeeffannoo gahaa fi wayitaawaa ta'e isin biraaf qaqqabsiisuu kanan jaaladhu jechuudha. Kanaaf immoo gaaffii garagaraa qabda yoo ta'e koomentii jalaanis na qaqqabsiisuu dandeessu. Gama inboksiitiin na qaqqabsiisuu dandeessu. Gara telegiraamiitiin yoo barbaachisaa ta'e immoo warroonni bilbila kiyya qabdanis isiniif kennuudhaaf ani qophiidha. Odeeffannoo qorumsaa garagaraa yoo barbaaddanis kanaanillee isin gargaaruudhaaf ani qophiidha jechuudha. Wanti guddaan ani hojii argattanii gammaddanii jireenya keessanii maatii keessan biyya keessanis akka gargaartan hawwii guddaa waan hin qabuuf isin gargaaruudhaaf qophiidha. Kanarraa kan darbe akkuma beekamu ani yeroo koo aarsaa godhee maallaqa koo aarsaa godhee isin gargaaraan jira waan ta'eef isinis isin gammaddanii yeroon argu gammachuu guddaa gammachuu keessaa immoo gammachuu sammuu argachuun lammii ofii gargaaranii saba ofii gargaaranii gammachuu argachuun hammanan jedhamu jechuudha. Gammachuun ani argadhu. Kanaafuu subscribe godhaa YouTube kiyya. Gama biraatiin immoo commentis, likes godhaa, daawwadhaa. Kun affeerraa kiyyadha. Har'a tokko jedheera.
borus iftaanis beeksisoota guyyaa guyyaan ba'anii akkuma yaadatamu ani beeksisa yoo xinnaate guyyaatti 10 hamma 10 kan ga'u beeksisa nan maxxansaa beeksisa ba'uu hunda jechuudha. Kanaafuu har'as borus nan hordofaa isiniif hin maxxansaa isinis na hordofaa subscribe like comment godhaa galatoomaa ulfaadhaa horaa bulaa.